انت امبان ايه بقى هندافو ايون غرتي يادا خنا فدي غرتي كنانغا تغمتي كنان مالف غرتي وان دغال انتانه كنان انت فتمو كنان كانكب هندافو غرتي كناكن ياداچو نو مان غرتي كو يادا غرتي ديسنا يادا غرتي كنا جامو غيفتي جامو ديسنا وان دندو غرتي سيف ديسنا مقبولاچو قبل ما جرا غلطو متانكي ويو اي أنا قلت يرون دودي هم سيورن جرا اي جرو أركنا خنته بورس مالك كتير قابتين مالك لا دي سوغا هوندا كانت نكو بداني نينجا هاي وانت كوف تدري خنته وده مالك نيجي تور تقولت سنيفو Wow, ayyuu bareedduu arra baay'ee tokko sitti gammadanii dhugaa dubbachuudha fi kennaa kanarree ammaaf hin banamu jettee jirti. Garuu kana yaaddee dhiifama jettee yaasuu dhiifama gaafachuu keetiif kennaan xiqqaan qabu dhugaa dubbachuudha fi kennaadhuma namaa kennu jechuun kabaja nama saniif qabdu agarsiisa. Kanarra immoo ayyuu guddaa galatoomii dhugaa rabbi guddaa galatoomii baay'ee tokko sitti gammadee baay'ee tokko bakka daandiitti deebi'aa jirta guddaa galatoomis hin jira hayyuu nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa sinin jechaa egaa warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan like gochuu hin dagatinaadha akkasumas immoo warroonni dursa maatii hin taane gara maatii chaanaala kanaatti dabalamuu hin dagatinaa isiniin jedha hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii egaa ayyuun arra wanta ajaa'ibaa hojjette jechuudha dhugaa dubbachuudha fi viidicha san yeroon arguu baay'ee tokko keessi koo itti gammadee ayyuu guddaa galatoomis hin jedha dhugaa rabbi guddaa galatoomii ayyuu jabduu Oromoo intala Oromoon qabdu guddaa galatoomi maal siin jechuun barbaade ayyuu kennaan xiqqaa hin qabu kennaan immoo akkasuma guddaa siin qabu seegalee kennaa dhumti mataa isaatii fi kabaja agarsiisaa ati immoo yaasutti wanta baay'ee balleessee jira wanta baay'ee yaasuu godhee jira yaasuu ati dhiifama naaf godhi jettee kennaa kana fiddee dhufuun kee kabaja guddaa akka namaaf qabdu iddoo guddaa akka dhala namaatiif qabdu agarsiisa jechuudha. Maal siniin jechuun barbaade obboloota koo ayyuunarra hunduma keenya gammachiiste dhugaa dubbachuudha fi warroonni asumaan itti hartanii jirtanis dhiifama godhaa fi isheen iyyuu kinoo deemtee yaasuu dhiifama gaafatte kennaa kana bittee sinis immoo itti haaruun qabdanii guyyaa guyyaadhaan hojii kanama kaballaa kanaan beekamte ayyuuni. Kaballaadhuma ishii nama dhooftu saniin namni garuu xiqqoo itti mufataa deema jechuudha. Sinis immoo itti mufachuu hin qabdanii isheenis balleessaa kana balleessaa ta'uusaa beektee yaasuu dhiifama gaafachuudhaaf kennaa kana fiddee dhufuushii wanta guddaadha jechuudha. Kennaan kunis egaa maal ta'inna laata? Maal ta'inna tilmaamaa isiniin jettee jirti ayyuu bareedduun tilmaamaa kennaananii yaasuudhaaf fidee dhufe hunda keessanuu hordoftoonni yaasutis dhiifama naaf godhaadha sinitti balleessee jira sin yaasuu jaalattanii ani immoo sin aarseen jira kanaaf jettee hundi keessaniyyuu dhiifama naaf godhaadha anis immoo balleessaa koo itti amaneeni balleessaa balleessee itti amaneeni kennaa kana yaasuudhaaf fidee dhufe jettee miidiyaa irra baatee jirti. Dhugaa dubbachuudhaaf ayyuu akka har'aatti gammadeen beeku akka har'aatti gammadeen beeku kennaa kee kana yaaddee xiyyeeffattee yaasuudhaaf fiduun baay'ee guddaadha kabaja dhala namaatiif hammam akka qabdu agarsiisa. Egaa kennaan kun maal ta'inna hordoftoota koo shittoodha moo maalinni laata wannumti isaa moo ilkaan yaasuu sani moo maal ta'inna laata? Mee tilmaama hundi keessaniyyuu isheen iyyuu tilmaamadha viidiyoo lammaffaa irratti siniif hojjetaa yaasuu siniin jettee jirti waan ta'eef tilmaamame kennaanarraa ayyuuni yaasuudhaaf fiddee dhufte kun maal ta'edha? Parfiyuumidha moo
sa'aatii harkaati moo amartiidha moo ilkaanuma yaasuu kan cabsite san bakka buusuudhaa fi gooldii deemtee bittee fidde moo maal inni wanni jiru kuni bakka anaaf galuu dide jechuudha. Baay'ee olii gadi oofee wanti isaanaaf ifa ta'uu dide garuu ani akka kootti wanti yaade shittoo ta'innaa kan jedhu tokko shakke shittoon shakke jechuudha. Garuu asis achis haa ta'u ayyuun kana yaaddee yaasuudha wanta kana kennaa kana wanta guddaa kana qopheessu ishii kabaja ishiin dhala namaatiif qabdu agarsiisa jechuudha. Ayyuu haaluma kanaan itti fufii ani gama kootiin baay'ee si jaaladha. Baay'ee si kabaja jechuudha. Diraamaan ati hojjettus immoo kan nama kaballaa ooltus naachuraalittiin alatti osoo hin taane diraamaa garaagaraa hojjechuudhaaf waan ta'eef kun balleessaa tokkoyyuu miti siin jedha. Kanaaf jennaanii ati nama asitti hafu miti. Nama asitti hafu miti. Jabaadhuu keessattuu immoo kennaa kana yaasuudhaaf iddee dhufuuni baay'ee tokko nu boonsite jechuudha. Baay'ee tokko nu boonsite. Ijoollee sitti haaranirree akkasiif dhiifama godhanirree asumaan garaa laafummaa kee itti agarsiistee jirte jechuudha. Dhugaan baay'ee tokko itti gammadee asumaan iyyuu yaasu baga gammaddee atis baga gammaddee kinoo ayyuuni itti yaaddee itti xiyyeeffattee kennaa ajaa'ibaa kana sii fiddee jirte jechuudha. Atis immoo akkuma jettee kennaan xiqqaa hin qabu kennaan guddaa hin qabu jettee kabajaan irraa fudhattee jirta waan ta'eef atis immoo guddaa galatoomii guddaa kabajami siin jenna yaasuu. Kanaaf jennaani haaluma kanaan itti fufaadhaa baay'ee namatti toltu ijoollee Oromoon qabdu keessaa boru rakkataa keenya kan ittiin gargaaruu dandeenyu chaanaala keessan jennee ittiin abdanna jechuudha. Kanaaf jennaanii nuuf jabaadhaa keessattuu ayyuu ati jabaadhoo nama hundaaf dubartoota keenya hundaa fi fakkeenya nuu taatee nutis immoo silaallee akka tarkaanfannuu fi akka jabaannu atis nuuf jabaadhu siin jenna. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota keenyaa har'a ayyuun wanta ajaa'ibaa hojjette kinoo akkuma argitan kana kennaa ajaa'ibaa kana fiddee fi dhuftee yaasuudhaa fi guddaa galatoomi siin jenna. Ayyuu egaa hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii viidiyoon qabadhee dhufee kana fakkaataa turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu nagaan.